qeeduudhaa kana kaakoo dhaalan dhabe lafa abbaa koo. Yaa ayyuutoo yaa ayyulee ameessa kee galli tolee alaawaatiin manaamaatiin maaf wallolee dikeen loonii maaliif qorree maaf imimsee fardi colleen badii biyyaa coraatu beekee ayyaanatu waa akeekee. Yaa ayyuutoo yaa kaametti dinqi boroo yaa ayyulee kunuunsituu duudhaa kalee qoraafatte kee okolee dhibaafatte labbaafatte kan kee callee noorii qabdii qeenteetu biyyaa bahuun ergaramuun siinin maltu. Yaa ayyuutoo yaa ayyulee akka baraa ittiin beektu ittiin bartu. Yaa gosa koo abbaa daalee abbaa booraa loowwan hortee guutte mooraa miila keetu deemee ta'ee faana milkii sanyii keetu horee latee baase birkii warra sirnaa warra milkiin boroo tolte qabbana kee aagana kee sa'aa namaan ayyaantufte harka keetu qotee sanyii hammaarrate onnee keetu lolee diina galaafate kan fardi kee garbuu nyaatu kan jabbileen golaa baatu kan qotiileen camadamtee tarree yaatu cooma murtee ijoolleen tee damma nyaattu dhihenni kee ollaa gahu kan tolli kee biyyaaf ta'u har'a maaliif roorrifamtee hireen kan kee maaliif taatee biyyaa bahu. Yaa abbaa koo yaa abbiyyoo situ beekaa gatii biyyaa tola biyyoo qottee dilbii guutte gumbii ambaa simbira maatii soortee tola biyyoof beela ooltee. Yaa abbaa koo yaa abbiyyoo situ beekaa gatii biyyaa tola biyyoo akaakileen abaabileen qacceen keenya lafee cabee lubbuu dhabee dhiiga jiksee biyya tiksee diinaan lolee aarsaa ta'ee biyya qaalii aabboon gahee. Har'a garuu qeeduudhaa kana kaakoo dhaalan dhabee lafa abbaa koo. Yaa abbaa koo yaa abbiyyoo akeeka kee isa kalee ilmi dabaan irraa goree diina waliin nutti malee ormaaf tolee haadhoon lolee nutti ta'ee muka qottoo muka yartuu afaan diinaa ta'ee gantuu boroo laaltee nutti duttuu. Yaa abbaa koo yaa abbiyyoo galmi keetuu galma aagaa qeenteetuu qeeduudhaa qe'ee nagaa tulluun keetuu muuda qabaa abdaariin kee kan araaraa afaan keetuu damma biifee arrabni kee nagaa buusee tola dhaalaa malkaan keetuu kan irreechaa biyyi keetuu biyya duudhaa qabdu dachaa warra caaccuu warra kallachaa. Yaa gosa koo akkam yartuun si nyaartiree akkam qe'ee si dhaaltiree akkasaatu akka fafaa rakkoo saatu caba lafee dhaba lafaa kuma hortee bobbaafachaa alagaarree moggaafattee gosaan yaamtee waliin nyaachaa. Akkam yartuun si nyaartiree akkam qe'ee si dhaaltiree. Yaa gosa koo gosa aabbuu ilma galaan akeekkatee mi'eeffatee si buqqisuuf sitti malan akkasaatu akkan tollee akkan mallee xiqqaan guddaa erga nyaaree mortuun qe'ee erga dhaalee abdii fixee xuruurfatee deemuuf ka'e qe'ee aabboo qeeduudhaa isaa gatee. Gosa aabbuu abbaan qe'ee mala dhabee fala dhabee murtii dabaan biyyaa bahee akkasaatu akka fafaa murtii dabaan dhabne lafaa biyya qaalii gatii dhiigaa har'a muraatu irra fiigaa deega qalbii deega horii biyya keerraa buqqifamtee biyya ormaatti dhabde noorii deega aadaa deega duudhaa faatii dhabde qe'een aabbuu
ilma galaan warra guddaa. Murtiin dabee akki heeraa akki seeraa akka malee buqqifamte qe'ee keerraa. Qe'ee duudhaa kan akaakoo dhaalan dhabe lafa abbaa koo. Aabbuu akki kaleechaa damboobaa dambiin buluu mareen bu'a irreechaa. Gubbaasaa uleen hoodaa beeka gala soorechaa kan elmatu ameechaa. Aabbu waan jedhe hin gaabbu kan yaabbatu odolchaa hin jaallatu dabeechaa. Yoo qabattu kan ifuu cokoo kee qarri isaa biyya kee diinni hin doowu jabaadha ayyaan isaa. Loowwan kee dikeen baattee qe'ee kee kormi goobee ijoollee tee dirreen baattee ayyaanni siif damboobee. Haadhatoo yaa sooretti yaa leellistuu firaa haadha jagnaa haadha dhiiraa. Dhadhaan xuwweetti aannan okoleetti haadha gootaa yaa gameetti. Har'a maaf diigamee gurroon galma keetii. Maaliif deebii dhabee gaaffin uummata koo harki irra caalu. Maaliif dantaa dhabeef qaamni dhimmi ilaalu. Naaf hin galle waa'uu akeekni misoomaa roga kamiin kaa'u. Misoomni biyyaaf ta'a namaaf ta'a akkam dhaloota buqqisaa maaf jiruusaa gaaga'a. Misoomni biyyaaf guddina namaafis carraa maaliif ta'eree seera biyyaatiif faallaa. Bu'uurri seera biyyaa gaaffin dhaloota kiyyaa. Maaliif sirriin isaa dhabe maaliif mirga isaa dhabe. Mirga beenyaa argachuu mirga gaafii gaafachuu. Misooma biyyaaf jedhee erga lafasaa kenne gaafii mirgaa gaafatee maaliif dhageettii dhabe. Kaayyoon misooma biyyaa akeekni isaa maaf cabe. Misoomni biyyaaf dhufe mirga keenya maaf sarbe. Qotee bulaan sarbamee mirga beenyaa argachuu. Ijoolleen isaa dhorkamtee dhaala abbaa gaafachuu. Misoomni biyyaaf jechuun kanaaree akeekni isaa. Kan dhaloota buqqisee nama kennu bineensaa. Sirna biyyaaf balaadhaa ardaajilaa balleechaa. Ujuba keenya qotu taane warra dabeechaa. Biyya aabbuu yaa biyya biyyoon yabbuu. Qottee xaafii haammatta dadii rooba biyya kee. Bara maal hammaannan hambaa nyaatte ijoolleen kee. Qe'ee kee curaan badee kan atirra gandhaaltu. Gosa kee argaa dhabdee kan dur mararteen yaamtu. Yaa gosa aabbuu horteen kee bal'aadhaa qe'een kee ulfaadhaa bullukkoon kee coonidhaa. Bara maal barruu kee kan laatte gadoodhaa. Bara maal si waamnan dhowwaatte godoodhaa. Akkam barri hammaannan ameessa kee gurgurte. Akkam sitti jabaannan badii keetiif shurshurte. Yaa gosa aabbuu garaan kee maal jedha laataa. Abdaariin kee jigee gaafa qe'een diigame. Ujumni warra kee gireedariin qotame. Qalbiin kee cabee abdiin jireenya kee gaafsi jalaa dhidhime. Garaan kee maal jedha laata. Maal ofiin dubbatte dubbii ijibbaataa. Hambaan akaakilee kan dhalootaaf marmaaru. Hawaasummaan citee gaaf hunduu fagaatee walirraa halaalu. Duudhaan keenya badee aadaaf safuu daarru. Dhaloonni maal haa dhaalu. Garaan kee maal jedha laata. Ayyaantummaan laafee gaaddidduun huqqattu. Gaafa galmi diigamee gabaan nurra dhaabbattu. Fardi kooraa dhabee gaaf uumaan jal'atu. Dirri maanguddoodhaa gaaddisa dheebotu gaaf guddaan salphatu. Garaan kee maal jedhe laata. Maal ofiin dubbatte dubbii ijibbaataa. Yaa gosa aabbuu akka keessan hawwitaa. Isa birraa galataaf malkaatti irreeffatte. Xiqqaa guddaan of kalee ayyaana gabbifatte.
isa arfaasaan geenyan gamtaan ariyaa qalte maree of gabbisayyoon milkooftee roobaan galte akka keessan hawwitaa isa gaaddisa teechee maanguddoon mari'attu isa dhibdeen jabaannan gosa keetiin gahattu akka keessan hawwitaa isa gadaan si gahee gadoomtee buttaa qaltu isa foolleen foollisee gamma sirraa fudhatu sirna keessana dhabdee sirna akeekni sirrii sirna biyyaaf wayyoomaa ittiin wal beeku firri qomoon kiyya kana laalaa warri jirtan biyya keessaaf biyya alaa gaaffin kiyya deebii dhabee sagaleen koo ukkaanfamee osoon qomoo isin qabuu maanaaf gamee isiniin jedhaa gosti aabbuu isin malee aanteen qabu naaf birmadhaa osoon jiruu maaliif dachee teenya qoodu maaliif lamatti addaan hiru oromoonni kaabaa kibbaa bahaa dhihaa iyya kiyya hin dhageenye maaf callistan akka laayyoo na dhaqqabaa ilmaan aayyoo isiniin jedhaa gosti aabbuu isin malee aanteen qabu aabbuu birmannaa keessan eegaa akkan taane warra deegaa